A few moments later, 6 hours later. Konser tidur mereka tukar pesan ni rada ni. Kuno tadi saya kuno no baru sa saso ke mana jalan indah dah. Eh, aku mau konser tiba ni dah leda. Allah kau tin nurut kena kamu. Misal duga, bayi wal jalan na. Nugu mana dah? Konser tiba ni dah. Amma berbadan kat telur aku. Jadi mereka beli basta. Kuma di basta, kuma sedeta basta. Enjib itu je no. Eh, hati kerja sa sabdi. Ibu asal kaya tiada di dalam mati. Hah? Apa sih? Dua bertina. Dubin yang berbahari. Mana ni dubin? Dubin yang berbahari ni tina. Kamu di sini. Di sini sama lah Yuben dan Uno. Sera kaya. Mana ni sera kaya? Berbara korang apa tina tu? Iji tuh. Marat tu korang aku. Marat tu sih. Siapa yang dalam tu dubin pun antu. Alat tu sih kau pesi dan yang utara tu kan jalan. Asal tu sih entah. Nafiba. Tahu dina barum sasat. Isas bed night dan saya sitter ni mah ilmu ko, musik awal lah les miti, dat abes miti, master si saya ojek cula lagi mana? Kan dat abes war rakyat singkam. Mal tu saya, wael mak waktu sandi gabi, ala lagi sandi inafte tu desi tha. Barum sarek. Dobi yang berbadu. Kau ni mau inafa? Inafa? Sitter ni mah. Enyut? Ilmu ko. Nau mati inafa dah bem. Maratu, ofon lagi tu kota. Emben, saya tu emben nanti masai. Eh, hati separ insir binti tu. Arshifu nanti deh, matam beka walisa, hati ni selalu. Ini mah, entah mana deh. Ha, beka kuno, insur masa masa kita ni ada baru. Egam ilmi saya deh macam tetu. Insur dati hati shubah ni tetu. Matam kalau lewat insur datu kam, berbahaya sahram kot. Eh, simbil bilah bod. Matam kalau kita kam. Uff, mana engkau nato abad dah mui? Sila biar nak kira, dah boleh finir, zaiti finir, sukara finir, finchani finir, nyata finir, mal muang kubat. Nanti entah siapa kami, garang kau kat iyalah nak kerit. Mal finir ni om. Dah lebih kan mabes kan? Makanamu. Sekarang makan nak kasih juga. Utun dia berubah naru. Wanundu maaf. Sukaraf, zaitif, dabuf, finchanif, nyataf. Shit. Wanundu maaf diram pin ni. Wanundu diram pin. Ni bal bal si guru. Mari. Tole bodan si bil bilam. Mima ratum tu kum karanan dapat situasi aku. Tole nagati. Ati. Malu mentah itu dubi nama berbadan jadi ano. Si. Amma cuai barum sama hari tibet ta. Mena timi me. Enyo. Uang barum sa kesan ano timi me timi. Hah? Bet ta mau cuai barum sa? Cuai barum sa atom te ane cial temo. Atom te ane cial temo. Bet ta cuai barum sa. Si timu. Ana naka. Oto mana barum sa mana cajiru. Kita berhenti. Jauwe arge. Kam barum sa jibe berhenti cuma ada. Si tari ma. Ana re. Eni kuta aja at ministeri pun acuh siasa di kufi, heh? In kufi terenggang galat temale. Seti muka. Walbenna. Kana boga. Walbenna. Hello, Sonia. Si, di fama di
ammaafis barbaade ture walirguu dandeenya. Dhimmi kee maal ture? Dhimmi biyyaa jira, dhimmi diinagdee jira, dhimmi misoomaa jira, dhimmi siyaasaa jira, dhimmi guddicha abbayyiin jira, dhimmi jaalalaa jira. Isa kana keessa isa kamiin dhaqanke? Maal egaa osoo dagarree asofne wayyuu re? Garuu na bartee? Lakki isin bar? Ana siistar Biqileedha. Ahaa, isin edaa. Warra limoodhaan akkas nama godhu isin? Tole eessa jirti? Eessatti dhufu? Tole dhufi? Tole. Haadha koonsartii, haadha muuziqaa, kana booda gaa tokko immoo kan na gaddisiisu maal akka deebi'edha. Ilma kee sirban sirbisiise ta'ee sibiila kaakaakaa eela sibiilaa bunaa kee hanatti caccabsitee fidde. Kana booda ilmi kee waa'ee sirbaa waa'ee koonsartii tokkoon kaasee jennaan adabbii seeraa tarkaanfii seeraatti irratti fudhatama. Akka seeraa adabamu ilmi kee waa'ee sirbaa waa'ee muuziqaa maalitti beeka? Maalitti beekaan siin jedhe baala funaanuu fi. Caatii isaafi jaamboo qabatee naanna'u malee waa'ee sirba maalitti beeka ilmi kee? Sitti moo haadha oduu kee funaanta malee ilmi koo akka inni caatii qaamuufi akka inni jaamboo dhugu maaltu sitti beeka? Ilma koo wajjin qaamta mooti ilma koo wajjin jaamboo dhugdaa inni osoo duudhee mtee mandarara funaantee ilmaadha shuubaadhaa hin qabu baga qaama. Waa'ee bira distii cabee eelee cabee immoo nuunoo koo ispoonsarii iyyuu arganneerra. Irra meeshaa guutuu bitee fidee asitti ilma kooti wajjin ela. Addunyaa kan jiru walitti waamneetu. Maadha kan. Gaafa sana qaanofta. Oduu jaallatta. Oduu jaallatta. Ela oduu makee kan. Kan beela. Sitti moo? Riyaa koo tokko ture keessi koo barbaade. Siquu gaafattu maalin? Manaa ammoo lapheedhaan? Maalin jarjarte yaa ta'u? Ilaa maal sitti fakkaatti? Anis ta'e riyaan koos baay'ee biizii dha. Ganama laabirii galgala laabirii guyyaa laabirii. Darbee immoo xiqqoo jedhu durbaatti siqachuu hin qaanumna. Kanaaf illee malee dhimma biraaf miidhaa ariifannaa hin qabu. Akkasii? Itti siquu gaafin siin jedhu hiriyaa kee jaallattee jirtu mucaan immoo xiqqoo hin qaanufte beektaa? Akka haala naam jeessu. Jaalala? Jaalala waan ta'eef mooraa kan ittiin hojjetu. Waan tokko sitti immoo maaliif dhiirri duwwaan miidhama? Maaliif? Nuun dhiironni maaliif waa meeqa dhabnaa jaalalaaf inni? Maaliif? Waan tokko sitti immoo miccitii wayii. Hin dubbatiin malee dhiironni walii galee 2020 achitti waan jaalalamu dhaabuuf inni. Inni qoosta fakkaata. Qoosaa miini dhuguma koonsiin jedha. Mee maal jettee reewaa hiriyaa kee? Yoo inni tola jedha jettani ma? Waan tola jedhu sitti fakkaata. Yoo inni tola jedha jettani ma? Isheen ofii waggaamee kaffaa baratti. Lakki isheen of barattu miti hojjettu mooraa kanaadha. Ogeessa fayyaa. Fuuluma keessa yeroo asirra tilmaamee ture. Akka? Utuu ganamaaf galgala kaaffee irra dhaabattee jirta ta'ee immoo fuulli keessan kan fakkaatu. Ganama isaatii 12tti jirtee 2tti nyaatta. 9tti jirtee 11tti nyaatta. Fuulumti keessan hin dubbatu. Ani waan naan galle warri ogeessa fayyaa kuni dhukkuba sakaanii fi qoricha qabdu. Kan jaalala akkamitti dhibame? Rakkoon isaa maalidha beektaa? Jaalalli dawaa biraan qabu jaalala ta'e malee. Maal sitti fakkaata ree? Yoo mucaan tola jedhe jettanii maa? Amma humna koo na yaala. Qulqulleessitee naa bilbila takka galee. Siin argama. Maal laa ergita? Koolmii baakii dhaka. Koolmii baakii silaamaan biraa waan isa erga. Chaarjii malee kaardii eeggan guutuu dhiisee bubbuleera. Ayyee kaardii koo rakkoon qabu. Atumti qulqulleessitee naa bilbila malee. Isaaf rakkoon qabu. Kana qabiiti. Noo. Kaardii guutuu eeggan naa bilbila tagalgal. Waan akkasiin jaalladha. Rakkoon qabu qabii. Lakki waan akkasiin barbaadan. Rakkoon qabu. Gaana jabeessa. Rakkinaan qabu waati. Rakkinaan qabu anatta manatti. Mucaa waan hin jedhe jala hin darbu. Rakkinaan qabu waan do'an hin jeessan. Bilbila keenya eega. Tole rakkinaan qabu siin bilbila. Ilmi koo qeerroodha. Min beektooti. Afuma waan isaan maqaan isaan balleessi. Sanima. Qeerroo. Shubaan koo. Amma reefu naaf hojjiisi. Kolfi. Qeerroo. Qeerrooni isa akka ilma keetiin mandara keessa deeme. Oduu funaanaa oolmiti. Kaayyoon qeerroo kana miti biiftisitti moo? Inbeettu qeerroo. Kaayyoon qeerroo kana miti. Amma deemta moo deemtu balbala koorraa? Yoo baddeewu. Ndeemtu? Yoo deemu baddeewu. Ndeemtu taanaan moo? Ilmi kee qeerroo ton ta'in qorqorroo. Deemta moo deemtu balbala? Eenyu? Haadha saayittee. Seedaa moo balbala koorraa? Eenyu? Deemta moo deemu? Yoo deemu baddeewu? Deemta moo? Yoo deemu baddee maal fidda? Ndeemtu taanaan immoo? Anu? Seen galaa? Kottuka? Eenyu anaam? Marmaree miila jala akkasiin keenye? Marmaree akka miila jala sin keenye? Ilaaliin! Sirri! Eegu gurbaa namatti jakkoo dura! Sababiin natti!
Oduara jira breaking news jira news jira breaking news jira le want to sit there dura guru wada na ke odona tilimma wada singalu wanne ana sine sin fayeda want to dura wada na gali want to natimi to wada sin wanna ma meru sitini ma wan sin meru sitin fidan le man kenya wan fayeda dura wada na gali want to be kun qaba dura ana wada na gal to akato le na je to wada na gali sabo du want to sitini wan so sun qabu silabet wan no fayedu ta nan gal to kujir iriya kefi iriya ko mali fol embarsis nuna anjit mal jette rech ha wan bira mal anjare tole re enu femal akamit do ko bute tole ta marak na gaba ati andudu jede ni ka ati andudu jede wan na fayru si sin fayde wan jati yalla to nan jala ariya ke mini oto shinin bekin akamit ndanda ma teni uftena natti akki fadu sitini mal arrasana wante kaadi ku tadete ibato ko tegedist utu mobile inke tejeremo ku to ko tegedisu dendist adaransi nda jorma ko labatin ballesi yes aishu utu ni shim fekin denda mette marakina ga barakina marakina ga bumin baratu ranta litti lakki bonersi entala shi magala tokkoi bo fula shi setembe ka fula shi tumbe ka man si formas tenemo ነው ወፉለሽም በግነት ቀብድነት ኛት እርፍቴ ለማንተ ኮጭቲሙ ሸማራና ማዮቴ ፓርሪጎስ ተቆዲባት ዲባተቆስ ተቆዲባት ካናፊ ሳንኬ አተኩመታቴ ወልፈቃደ ሲላ ኢሳንኬ ሳተኩመታቴ ሬኔ ካይና ከጎል ዋኒ ፈካነ ጎቴ ማለከኝ እንት ፈካደ ማለ ስለዋዳ ገልቴታ ዋኒ ፈካነ ጎቴ አማ ስለዋዳ ገልቴታ ኮንቱ ዴቢ ላብሪት ከልማ ላብሪት አክት ሰርደምቴ ለባስቴ ዋን ካለ ጫሉ ማልቴ ኮቴቢ ያማይ ግዱቢዚ
takka kodan.